yaa afaan oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabreet akkana yaadadhu. Dhaggeeffatoota keenya akkam jirtan eegan nagaa isin gaafadhe wannin teepha kanarratti isiniif waraabu kutaa sadeeysa'a kan kitaaba ifaa islaamaa je'amu kan akeekan isaa iimaanatti dalaguu je'amu itti dhiyaadha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Dhaggeeffatoota keenya qophee teenya tan addeessaa waan islaamatti rarra'uu itti dhiyaadha dhaggeeffadha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Dure kutaa tana keessatti akka mataa heera islaamatti yookaa iimaanatti dalagan dubbanna sun akkaataa salaata itti salaatan, soomana itti soomanan, zakaa itti baafatan, hajji itti godhan, akkaatan waaqni yookaa rabbiin dalagaa waan kanaa itti ajaje waan qaama fi qalbii yookaa ruuxii namaa quubsu waan lubbuu namaati fi qaama namallee tolchu gariin waan rabbiin dalagu'utti nu ajajee waan guyyaa hunda dalagamu gariin waan sanii kan torbaanirraa dalagamu gariin waan baati irraa dalagamu gariin waan wal akka baraa keessa dalagamu gariin waan bararraa yookaa amatarraa dalagamu gariin jiruun namaa keessatti hoggaa takka qofa dalagama. Wanni tanaan dura dubbanne iimaanni dalaga'aan male'etti karaan isaa cufaa jechuu akka islaamni laalutti iimaanni mataa isatti waan nama qajeelchu ifaa haa tayuu waan itti amanan yookaa dhugo oomsan san yoo dalaguu baatan humna dhaba. Islaamni humna dhaba takka iimaanni humna dhaba. Karaan iimaana itti jabeessaniin waan itti amanan sanitti dalagu waan dhugo oomsanitti dalaguun iimaana jabeessiti firii goosifti iimaanni rabbii je'anii waan dalagan dalagu'utti nama kaasa akkasuma dalaga irratti obsuu nama qabsiisa. Maaliif hiriiroon iimaana fi dalagaa jidduu jirtu akkaan jabdu'u hanga addaan bayiinsi isaanii isaan dhibu takkatti hiriiroo isaan lamaan jidduu jirtu beekun waan laaftu'u namni
ربي إساب بيخو ملي جراتو بكا بيكم سدوغاء الرافدأتو تكا يان غارين الرائساف مدو هنقبو جرون نما إيمان هنقبني جرو معناه هنقبني كان حمله هجرئ هنقبني إني أكما هوري اتجراتا إنما لونتو الرجالة تناف جتشا جرون نما رب بيني جرؤومت أكسما نمني رب بيخو كان وان إني جؤو هندلين تكا هن أجيني لبو إفي غني إني قبني يولال نما إيمان هنقبني إني نما تماء غرا ديمو هم بين غرا ديمو واللال هرير إيمان في دلقا جدو جرتو إسئيتو وان إيمان تهي هند ملئس وان نمن كن إيمانك أبان بكمون دلقا إسلامني قام في روحي الدباسو هن إيهمو تكا ديني في جرو الدهم باسو إسلامني المنما أكما ربين قام في روحي قد أومتي قبلا تكا فؤتا تناف جتشا وان روح النما اتهاجمتو هن إيسو نكنافي يوكان هوريتايا أكاسوما وان قامن نما اتهاجمو هن إيسو نكنافي هقاتان ملايكاتايا ور نياتيهن دوينه أمو أكستيون نما وان هم جوينه أكا إسلام نيادوتي نمني روحي قفامت سن ملايكا أما اللي وان روحي دا أتشيتي متي سن واق أتوكيتشا أما اللي نمني قامك أفامت سن بنين سفي وان برا كان أيليهن قبني دوبا وان نمني وان لبوك أبو كان أيليك أماك أبو تايف وان اتهاجمو والميزانتي والقرقبدي إني ديانك آمت هاجم أكما ديانا روحي دتي هاجمو دياني قاما وان أكا نياتا في أغات إيتي أمو دياني روحي دا وان أكا بكم ساتي دين يوكا أمنتين نما gargaartee takka diin nama gargaaree rabbitti nama dhiyeessu isa waan qaama fi ruuhin namaa itti haajamtuun dhaabbatu kan dhiyana ruuhiidhaa guddisuudhaa jecha dhiyana qaamaa kennuuf amantiin waan kana namaa guuttu amantii islaamati waan xabii'an namaa itti haajamturraa
isii hoongessuun nyaataa dhugaatii dhoowwanii takka beekomsa dhoowwanii takka matumaanuu waan xabii'an namaa itti haajamtu hundarraa qaama fi ruuhillee takkaayuu lubbullee agabsuun falkaa yookaa xabii'aa rabbiin irratti nama uume xiqqeessuu je'ama. waan islaamni xabii'aa rabbiin irratti nama uume qeebaluuf takka eehamee fudhatuuf jecha waan qaama fi lubbuu namaa guddisuudhaaf dhufeef jecha amantiin akkaataa yookaa heera jiruu namarraa alatti laalamuun qabdu. inumaa jiruun namaa yoo karaa yookaa heera rabbiin jiruu uume kaayirratti hin deemin takka hin jaaramin ma'naa dhabdi. tanaaf barmoonni islaamaa haala jiruu namaa hundatti seena haala nama tokko tokko kan mataa abba'aa tayuu kan namaa wajjii tayuu kan dalaga'aa kan waa tolchu'uu kan diinaggeedhaa kan taligaadhaa kan biyya keessaa kan biyya alagaadhaa tayuu waan kana hundaa fi kan biralle'eef islaamni heera kaaye. kun wanni nu addeessu akka islaamni waan ilmaaniyyaa je'amu hin eehamne. akka mallee islaamni amantii jiruu namaatiin adda godhuu hin eehamne. amantiidha fi jiruun firii qabdu wal fudhattee wajji deemuun waan jiraati. sababaa kanaaf islaamni karaa jiru'uu hunda keessa seena. dalagaa ilma namaa qajeelchu'uu jecha karaa fayyaa qabu kan faayidaa yookaa bu'aa qabuun karaa rabbii waa hunda uume kan nama hundaaf bu'aa yookaa ayaa qabuun diini fi jiruun namaa wal keessa seenanii wajji jiraatu'uu jecha islaamni yaada guyyaan 6 kiyyaa yookaa kan nama hundaati guyyaan tokko kan rabbiiti je'u hin qeebalu hin eehamu. maaliif yaanni kun diin waan hin jirre godha. kanatti idaanee wanni kun akka namni haqa rabbii balleessaa wasana yookaa daangaa hin qabne balleessu mul'isa. akka mallee ruuhii namatti roorroo jabduu roorrisu mul'isa. maaliif guyyaa tokko qofa dhiyana ruuhiidhati yookaa ibaada'a godhanii guyyaa 6 dhiyana qaamatii godhuun odoo dhiyanni ruuhii dhiyana qaamaa caaluu miizaana
waan namni itti haajamuu balleessuu yookaa ir'isuu je'ama sun booda keessa diinumaa dhiisanii waan fedhan dalagu'utti nama geessa. Akkasuma guyyaa 6 ibaada'a godhanii dalagaa addunyaati guyyaa tokko godhuun haala nama guyyaa 6 addunyaa godhee guyyaa tokko ibaada'aaf godheetii gad hin tayu miizaana cabsuu keessatti. Tanaaf jecha karaan tokkichi nagaya qabu karaa islaamni dhufeeni waan namni xabiicaa ruuhi'iitii fi xabiicaa qaamaa qabuuf yoo dhiyana qaamatii fi dhiyana ruuhiidhaa lachuu dhiise badii keessa lixe yoo tokko tokkorra caalchise ni dhama'a. Ammoo qaama fi ruuhiidhaa dhiyana kennanii jabeessun waan jarri lamaan itti haajamu karaa likkeessu'uutin taya. Akkaataa gaari'iin waan qaama fi ruuhin itti haajamtu akka barbaachisutti isaan lamaanifuu kennuun akka namni haqaan dhaabbatu laalu'uuf leenjisa jaba'a. Akkuma humna fedhi'ii tan amaana'aa tan inni qabu laalu'uuf leenjisa guddaa tayu. Duuba leenjisa kanarra dabru irratti nama gargaaru'uu jecha rakkoo keessaa nama baasu'uu jecha islaamni dalagaa iimaana mul'isu'uuf dalagamtuun dhufe tan akka salaataa, soomanaa, zakaataa, hajji'ii fa'aan